الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وأحييكم بتحية الإسلام الخالدة، رمزاء آمان وعنوان السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, gorsi arraan tana isinii qabadhee isinii dhufe da'aful himma, laafintii yaadaa jechu. Amma dhukkuba guddaa ummata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kanutti jiru keessa irra guddaa dhukkubaatiin sin jaa. Yaadni lama laaffachuu. Yaada kana jechuun jaan ulamaa'in rahmatullaahi alaihim rahmatan waasi'a, lubbuu ifiitiifis ta'uu nama biraatiifis ta'uu waan takka gaarii argamsiisuun sanii kaayyoodha ja'amtii ja'an. Tana ammaan tana wajji laalluu barbaada jechuu. Rabbiin anaas ka dubbatu dhugaa ka qunnamu Rabbi na haa godhu, ammallee waan ifiif dubbatettis ka hojjetu Rabbiin na haa godhu, isinillee waan dhaggeeffatetti warra hojjetu Rabbi isin haa godhu jechaati itti fufuna jechuu. Ummata biraa wajjin akka hin deemne kanu godhe dhukkuba kanaan isiniin jee obboleeyyan kiyya. Ammaan tana yoo gaafa tokko istaatiksii takka laaleetitiin maal jetti seetan obboleeyyan kiyya, akka irra hedduu keessan isinirraa hin dhokannetti amma biyya Awurooppaatii fi biyya Ameerikaa tana yoo laaltan, warri biiroo keessa hojjetu from 9 to 5 ka ja'anii jira. Dalagaa ganama sa'aa 3rraa ilammaan sa'aa 11 jechuudha. Yoo ammaan tana sa'aa tana xiinxaltan sa'aa 8 jechuu hojjetan. Garuu istaatiksiin dhugaa san obboleeyyan kiyya, warri Awurooppaa sa'aa meeqa hojjetan seetan? Sa'aa 7 hojjeta. Ta biyya Islaamaa ammoo yeroo laaltu, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, bakka imimmaanii sanii dhiiga boonyaan isiniin ja'a. Yeroo laale warri biiroo keessa hojjetu sa'aa 3rraa ilammaan sa'aa 11 ka jettu san, ajallakumullah, sa'uma tokko hojjetanii yoon isiniin jee kam jetta. Haaya dubaree, ummata Ameerikaatii fi Awurooppaa warra teknooloojiidhaan nu caale kana isaanitti dhiyaachuun akkamimi obboleeyyan kiyya? Sa'aa 1 hojjetaa, yeroo isaa inni ka dabarsuun maali obboleeyyan kiyya? Yuutuubii fi waan hin jirre, waan nama kofalchiistu, kubbaa chaatii godhuu ni dabarsaan sin jaa. Isaan sa'aa 7 hojjetaan sin jee, sa'aa 8 san. Nama kaan immaa isinirraan dhokottu sa'aa 16 warra daleynuutu jira, warra ja'uutu jira jechuudha. Ummatni isaanii obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, kaafiroonni kun jechuu, kaafira jennee nuti kana ka jennuuni, amatatti kitaaba 70 dubbisanii. Muslimni garuu ajallakumullah kitaaba 70 nam 70n dubbisanii amatatti illee hin fixan yoo isiniin jee akkam jetta? Kuni akka muslimatti waan nurraa eegamuu miti. Yoo na dhaggeeffattan, yeroon haasawa kiyya jalqabu suuraa Aala Imraaniin qara'ee, achi keessatti Rabbiin jalla jalaaluhu fi ulaahu "wasaari'uu ilaa maghfiratin min rabbikum" nuun ja'a. Ariifadhaa gama waan araarama Rabbii keessanirraa isinii sabachiisu ariifadhaa. Wajanna, ammallee gama jannata waan isinii sabachiisu ariifadhaa. Bal'inni jannata sanii guddina samoowwaniitii fi tadachii kataatee. Kana Rabbiin jalla jalaaluhu fi ulaahu yeroo nuun jedhu aylii teenya wajji waan deemtuu fi hamma samoowwaniitii fi hamma dachiiti ballattii bal'inni isii nuun jedhe malee, jannatni Rabbii jalla jalaalu Rabbii san daran bal'oodha. Uiddat, isiin sanuu ka kurfeeffamte eenyuuf? Lilmuttaqiin, warra Rabbi sodaatuufi. Kuni ammaan tana himmaa teenya akka kakaasutti jechu, himmaan teenya aaliyaa, kaayyoon teenya kaayyoo guddaa akka tahuu qabdutti aayata nu kaastuun sin ja'a. Bakka kaanitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa "وفي ذلك فليتنافس المتنافسون" nun ja'a. Waa'ee jannataa dubbatee warri wal dorgomu wala haa dorgomuu je'eetiti kana nun jee jechu. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama، كما في الحديث الذي رواه الإمام الطبراني في الكبير والبيهقي في الأسماء والصفات بسند صححه علامة الألباني لغيره كما في السلسلة رحمة الله عليهم رحمة واسعة، من حديث حسين بن علي رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله تعالى يحب معالي الأمور وأشرافها ويكره سفسافها جي. رسول صلوات ربي وسلامه عليه اللهان أولاناته نجالتا، معالي الأمور، haalawwan oltaatuu taate jaalata. Ammallee ta kabajamtuu taate jaalataa. Rabbiin jalla jalaalu rabbii waan sadarkaa qabu jaalataa je. Wayakrahu ni jibbaa safsaafaha, waan gadi jalee hoosasa kufaa waan tahe jibbaa je. Ilalme rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa wanni jaalatu waan sadarkaa qabu jaalataa, waan hoosasaaf bakkan kannuun sin jaa. Ammas rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi bi abii wa ummii wa ruuhii wa nafsii wa qalbii wa kiyaanii sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama, kama fi الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيحه رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. جيلال احرص بولولي على ما ينفعك، waan si fayyadu irratti bololii. Wasta'in billah, allahan gargaarsifadhuu jalla jalaaluhu. Walaa ta'jaz, hin hiifatinii je. حديث برا خيستي، والحديث متفق عليه، أما اللي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا جي. Odoo ilmi namaa kun beekee je, irra hedduun isaa hin beeku malee, waan salfii duratti salaatuun mindaan isiin qabdu war minal ajri, salfii duratti salaatuun mindaan isii qabdu odoo ilmi namaa beeke, waan lallabsuu keessatti adhaana mu'adhinni ajrii inni qabu odoo beeke, eeganaa isaan kun waan lamaan kana kan arkanne yoo tahan ixaa baafachuudhaan maletti ixaa baafatanii je. Har'aan tana zuhurii atiitu salfii dura salaate, ammaan tana asrii anaatu salaatuu qaba, yookaanuu tayyaddu san nama yookaanuu leenco obboleesso sawunnaan bas baantan san jechu san godhataa je. Adhaana reefun tana siitu adhaane, ammaan tana anaatu adhaana, garuu mindaa isiin beeku malee je. Odoo ammaas rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam odoo ilmi namaa kun beeke maafi tahjiiri, waan ganamfatuu keessatti jirtu gama masgida yeroodhaan masgida dhufuun mindaa isiin qabdu odoo beeke, silaa gama sanitti yeroodhaani masgida dhufaa je. Arraan tana irra hedduu keenya yoo laalte, ajallakumullah, nas'alullah salaamata wal aafiya, masgiiduma keessaawuu odoo jiruuti salfiin duraa isa dabartee, sunnaan isa dabartee, takbiiratul ihraamiin isa dabartee, akka muslimatti waan nurraa eeggamu mitiin sin jedha. Aayatanii takkichaan reefuun tana qaraanee fi hadiisni bareedaan nuuraan barreeffamuu qabu kun ka ammaan tana wajji laalle kaayyoo teenya yaadi keenya guddaa akka ta'utti nu kakaasaan isiniin jedha. Ummata biraa wajjiinis wanni wal dorgomnuuni, obboleeyyan kiyya, beekumsaanii wanni wal dorgomnuuni, haala gaarii qabaachuuni wanni wal dorgomnuuni, arjaa tahuuniin sin jedha. Ammaan tana ummata adii kana yoo laalte, ka namni waan fadhe jee arrabsu, dhugummaa isaanii jibbuun qabduun sin jedha. Namni tokko namni akka isaanii arjaa hin jiruun sin jedha. Muslimiin arjummarraa eessa jira? Diinni islaamaa kana nu barsiise. Beekumsarraa eessa jirraa? Eessaa eessa jiran isaan, obboleeyyan kiyya? Irra guddaan namni yaada qabu, obboleeyyan kiyya, himmaan isaa aaliyaa ka turte gooftaa dhiirtooleetiin sin jaa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Nam takka taarika feete yoo laalte akka rasuula keenyaa salawaatullaahi wasalaamu alayhi agartuun sin jaa. Guyyaa rabbiin jalla jalaalu rabbi iqraa itti buuse, eegasii yaa ayyuhal muddathir je'eeni, takkaa rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi raahaan agarreen sin jaa. Yeroo makkaa keessatti da'awaa godhu, yoo da'awaa isaa qeebaluu didan bakka biraa deemaan sin jaa. Madiinaa dhaqe, ummata Xaa'if dhaqe. Ni beeytan Xaa'ifitti waan isatti godhame, waan ilmi namaa ilma namatti hin goone, inuma sanii miti, waan bineensi bineensatti itti hin goone itti godhan. Garuu inni salawaatullaahi wasalaamu alayhi ilmi namaa akkana na godhe je'ee wahi dhaaba yaada guddaa qaba ka ni beeka, qadraa diina islaamaa beekaa miti. Salawaatullaahi wasalaamu alayhi xalayaa Yamanitti erga, kaan asitti biyya keenya Itoophiyaatti erge, Faarisitti erge. Obboleeyyan keenya, mee laali rasuula salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Diinni islaamaatis addunyaadhaaf hin dalagatina, masgiidatti galaa nuun hin jenneen siin jaa obboleesso. Diinni islaamaa addunyaa fi akhiraa, qaamaa fi ruuhe ha adda baasuu mitiin siin jaa. Kuni cufaatu takka yoo ammaan tana du'aa'ii rasuulaatu sallallahu alaihi wa alihi wasallam laaltan kana nu barsiisti. Du'aa'ii ajaa'ibaa bara, du'aa'ii nuuraan barreeffamuu qabdu. Wal hadiithu rawaahu al-imaamu Muslim rahimahullahu wa akrama في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال: اللهم أصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرة التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. مي أمان تنا لا لغا دعاء تنا غيزة. Allahumma aslih lii, yaa Rabbi naaf tolchii jee bar. Diina kiyya kana naa tolchii, ka inni kuni tika kiyya naa tahe. Akkana jechuun maal jechuu? Diinni qalbii namaati namaa qulqulleessaa. Addunyaa tiyya tana naa tolchii, ka jiruun tiyya isii keessatti naa taate. Akhiraa tiyya naa tolchii, ka deebisaan kiyya isii keessatti tahe. Jiruu tana yoon jiraadhe naa tolchi, du'a kiyyallee hamtuu cufarraa naa tolchii jee kadhateen. Mee ilaale kaa waan akkanaa agartee, obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Diinni islaamaa addunyaa fi akhiraa, qaamaa fi ruuhee ka adda baasuu miti. Kun cufaatuu takka. Hattaa halaali xayyibu, obboleeyyan kiyya, namni niyyaa isaa yoo tolchate, ikhlaasa yoo qabaate, rasuula jala sallallahu alaihi wa alihi wasaabi wasallama yoo deeme, jaartii ifii halaal wajji qalanaa'uun mindaa harkataa je'ee diinni keenya nu barsiise, obboleeyyan kiyya. Fi ammaas kaayyoon teenya wanni guddaan tahuu qabdu maali, obboleeyyan kiyya ka islaamaa? Hogguutuu Allaahii fi akhiraa qofa filachuu qabnaan sin jaa jalla jalaalu. Tana rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi, kamaa fi الحديث الذي رواه الحافظ ابن ماجة في سننه وابن أبي شيبة في مصنفه بسند حسن من حديث ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من جعل الهموم هما واحدا هم آخرته كفاه الله هم دنياه. من جعل، نمني قدي، الهموم، يادوان إسان نمني قدي، هما واحدا، يادا تكو نمني قدي، هم آخرته، يادني سنو مالي؟ يادا آخرة إسا Allahan isaafi gayaaji yaada jiruu duniyaa. Yeroo ati dubbattu eenyuuf dubbatta? Allaahiifi dubbatta jalla jalaalu. Yeroo waa kannattu eenyuuf kannatta? Boru qiyaamatti mindaa isiitiin harkadhaa jettee kannatta. Yeroo nama faalleessitu eenyuuf nama faalleessita? Allahaaf jettee faalleessita jalla jalaalu. Akka ummata ammaan tanaatii miti, shahawaa rakisha teetiif jettee beekamuufi miti, obboleessu, Facebook irratti like argachuufi miti. Mindaa guyyaa baruutiin harkadhaa jetteetiti haasawuu qabdaan sin jaa. ومن تشعبت به الهموم، nama damadamee itti baaste yaadowwan، في أحوال الدنيا، haalawwan duniyaadhaa keessatti, haala duniyaa keessatti namni yaadni isaa damadamee akka mukatti itti baase، لم يبال الله، Allahan dantaa hin qabu, Allahan hin badadu، في أي أوديتها هلك، kamii laggeen isii keessatti halaakamee hin geenyeeni. Hashiisha odoo dhuguu du'ee, eela seenee makiinaan garagaltee du'ee isaan hin geenyeeji. Hogguutuu yaadni keenya wanni ta'uu qabu Allah qofaan siin jaa jalla jalaalu. Akhiraa qofa ta'uu qabdiin isiniin jaa, obboleeyyan kiyya. Irra guddaan ammaan tana rasuula boodaan sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama namni kaayyoo guddaa qabaatu eenyu, obboleeyyan kiyya? Sahaabaa keessa عليهم من الله رضوان Abii Bakrin Siddiiqin siin jaa رضي الله عنه وأرضاه. Amma gurbaa barakaa qabu kana yoo laaltan, rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasaabi wasallama guyyaa dhufee diina islaamaa qeebalii je'een arrabni isaa hin gingisneen siin jaa. Jecha dhugaa san jechu yeruma san jecha dhugaa je'eetiti gabbahee da'awaa godhu seenee. Eegasii ka nama ajaa'ibu, nama shan warra addunyuma odoo jiruu jannata keessatti gammachiifame nam 10. Nama 10n sanis, obboleeyyan kiyya, waan hadiisni bakka takkatti nama 10 jee malee warri jannataa sahaboota keessa عليهم من الله رضوان nam 10 qofaa miti. Fakkeenyaaf ammoo warri lola Badrii keessa jiru isaan guutuun isaanii warra jannataati. Nam shan qabee dhufee Abii Bakrin. Eenyu qabee dhufe? Uthmaan ibni Affaan qabee dhufe, Xalahaa qabee dhufe, ibni Ubaydillaa, Sa'ad ibni Abii Waqqaas fidee, Zubayr ibni Awwaamii fi Abdirrahmaan ibni Oof fideen siin jaa عليهم من الله رضوان. Mee laali gooftoolee gurguddaa kana, nama shan qabee ka dhufe. Yoomal qiyaamaa khayrii isaan dalagan cufaatu miizaana eenyurra jira? Miizaana Abii Bakrin Siddiiq gubbaa jiraan siin jaa رضي الله عنه وأرضاه. Ammas rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasaabii wasallam yeroo sahaabota عليهم من الله رضوان waan takkatti isaan ajaju hogguutuu ka dura dursu eenyu? Abii Bakrin Siddiiqin siin jaa رضي الله عنه وأرضاه. Gaafa takka كما في الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيحه رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، rasuulli maal jee صلوات الله وسلامه عليه arraan tanaan keessatti؟ فمن أصبح منكم اليوم صائما ji, arraan tanaan keessatti haala inni soommana qabuun eenyuutuutu ganamatti seenee jennaani, قال أبو بكر رضي الله عنه أنا je'en. Ammas rasuulli صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ومن تبع منكم اليوم جنازة، arraan tanaan keessatti eenyuutuutu isinirraa janaazaa jala deeme, بمعنى صلاة الجنازة itti salaate, eenyuutu ammas qabrii wajji dhaqee jennaan, قال أبو بكر رضي الله عنه أنا je'en. Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waman at'ama minkum al-yawma miskiinan, eenyuutuutu arraan tanaan keessatti isinirraa miskiina nyaachisee jennaan, qaala Abuu Bakrin radiyallahu anhu, anaa je'een. Qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waman aada minkum al-yawma mariidan, isinirraa eenyuutu arraan tana nama dhukkubsate gaafatee jennaani, qaala Abuu Bakrin radiyallahu anhu, anaa je'eeni. Qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, وما اجتمعنا في امرئ إلا ودخل الجنة جئين. حديث كن قلبي الرا إممان ياسو مي أمان تنميلال wanni afuran kuni nama tokko keessatti walitti hin qabamuu je, qabamee hoo yoo namni san warra jannataa ta'e malee. Mee hayyuu kanaa eenyu qaba? Dalagaa nuti amata tokko keessatti dhufuu hin dandeenyeeni inni gurbaan baraqaa qabu kun radiyallahu anhu wa ardaa guyyaa tokko keessatti walitti dhufeeniin siin jaa. Guyyaa tokko keessatti sommanuu, salaata janaazaa irra salaatanii hanga qabrii deemuu, nama miskiina nyaachisuu, nama dhukkubsate gaafatu, wanni afuran tun sii qabamnaan ati warra jannataatii jechu. Ani saahiba rasuulaatii salawaatullaahi wasalaamu alayhi, amma soddaa kiyyaa intala tiyyaan kannee fi intala qulqullooytu je'ee hin teenyeen siin jaa. Obboleesso, hogguutuu dalagaadha, hogguutuu dalagaa. Dinni islaamaa diina dalagaati, obboleeyyan kiyya. Mee laale kaa, ammas gaafa biraa rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama, kama fi almuttafaq alayhi, ammas hadiithni kunis min hadiithi Abi Hurayrata radiyallahu anhu, قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، من أنفق زوجين في سبيل الله، namni gosa lama khannate karaa Allahaa keessatti, waanuma fedhe gosa lama namni khannate, du'iya min abwaabil jannati, ni yaamamaa, huloolee jannatarraa ni yaamamaa, yaa Abdallah, yaa gabricha Allaha, haadhaa khayrun, kuni caalaadha. Faman kaana min ahli salaati du'iya min baabi salaa, namni tahe warra salaataatirraa namni tahe ni yaamamaa, hulaa jannataatirraa ni hulaa salaataatirraa ni yaamamaa. ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد، namni warra jihaadaatirraa tahe ni yaamamaa, hulaa jihaadaatirraa ni yaamamaa. ومن كان من أهل الصيام، namni tahe warra soomanaatirraa, دعي ni yaamamaa من باب الريان، hulaa dheebuu baastuu ja'amturraa yaamamaa je. ومن كان من أهل الصدقة، namni warra sadaqaatirraa tahe, arjummaan namni beekame, دعي ni yaamamaa من باب الصدقة، hulaa sadaqaatirraa ni yaamamaa je. Mee laaliqa, hulaa tana cufaa ni yaamamaa jechuu, obboleeyyan kiyya. Yeroo kana qaala Abuu Bakrin radiyallahu anhu, bi'abii anta wa ummii yaa Rasuulallah, haadhaa fi abbaa kiyyaanin si furaa yaa ergamaa Rabbi, bima'anaa haadhaa fi abbaa kiyya daraniin si jaaladha, nam tokkoof illee waa hin taanee je'e. Gartee huloolee tanirraa kayaamamu cinqiin illeen je'e, gartee cinqiin takkaa'uu hin jirtu yaa ergamaa Rabbii, namni hulaa cufaan yaamamee. وهل يدعى san yaamama أحد tokkoon namaa من تلك الأبواب، huloolee sanirraan كلها cufa isiitiin namni yaamamu ni jira jeen? Obboleeyyan kiyya, na wajji jirtanii isin cufaa, mee ilaali, hulaa san cufaanuu namni yaamamu yaa ergamaa Rabbii ni jiraahii jennaani, qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, na'am, ee ni jiraa je'een. وأرجو أن تكون، aniin kun nin kajeelaa ati tahuudhaan kajeelaa, منهم، isaanirraa tahuun kajeelaa je. Mee obboleeyyan kiyya, akkami jettan? Mee ilaali, hulaa san cufaanuu ati yaamamuudhaan kajeelaa yoo Rabbiin jalla jalaalu Rabbi عسى, yoo rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallama عسى أرجو yoo ja'an haqqan jechuun Abu Bakr Siddiq yawm al-qiyama hulaa tana cufaanii yaamama. وفي رواية عند ابن حبان بسند صحيح من حديث ابن عباس رضي الله عنهما، قال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وأرجو أن تكون هو يا أبا بكر جئن صلوات الله وسلامه عليه، aniin kunnin kajeelaa ati san isa san tahuudhaan si kajeelaa jeen. Allaamatu Ibnu Lqayyim rahimahullahu wa akrama, yooma alqiyaamaa Abii Bakrin Siddiiq radiyallahu anhu wa ardaa hulaa jannataa 80nuu yaamama. Rabbiin anaa fi isinii fi warra keenyaa warra hulaa 80n jannata seenu Rabbiin waa godhu. Ni gartanii, obboleeyyan kiyya, kaayyoon akkana ta'uu qabdi. Zal'aalam kaayyoon tee maali? Beekamuu fi mitii haasoytu, Allah gammachiisuufin sin jaa jalla jalaalu. Waanin arraan tana haa xiqqaattu guddoo haa guddattu yoonin godhe, mindaa Allahirraa hin subhaanahu wa ta'aalaa arkadhaa je'ee godhuu qaba. Kana ammaan tana oduu walitti hin dheereessine, eenyu laalla? Alfaaruqin sin jaa, amiiril mu'miniin Abi Hafsin Umar ibn al-Khattaab alayhi min Allahi ridwaan. Inni gaafa tokko wal hadiithu rawaahu imaamu Abu Abdillaahi Alhaakimi fil Mustadrak wa Abu Nu'aym fil Hilya rahmatullaahi alayhimaa rahmatan waasi'a. Saahiboota isaa wajji odoo taa'u jiruutiti maal je'een gurbaan barakaa qabu kuni ummati shi'aatis manaaxiin isaan lamaan jibbuttiin sin ja'a bar Abii Bakrii fi Umar radiyallaahu anhumaa hongowaniin sin ja'a wa rabbil ka'aba wa rabbil ka'aba hongowiin sin ja'a namuma jibbitu dhabdeeti sahaaboota gurguddaa gooftoolee kana jibbitaa obboleeso. Yeroo kana odoo wajji taa'u jiruu saahiboota isaatiin maal je'eeni mee gaabbaa je'een waan takka hawwaa jennaani tokko harka baaseeti yaa bulchaa mu'mintootaa wannin an hawwu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mana kana dahabaan nuu guuteeti dahaba kana sadaqachuu karaa Rabbii keessa sadaqachuudha fi sabiilillaahiif kannuudhaan hawwaa jennaani kabiraa takkoonis hawwu je'een kaanis obboleeyyan kiyya maal je'ee jawharaataa fi ni jiraami lu'lu'a kanneen dhagaa qaqqaalii san jechu san Rabbiin mana kana nuu guuteetiin karaa Rabbii keessatti baasuudhaan hawwaa jennaani ammaas mee hawwaa jeen yeroo kana yaa bulchaa mu'mintootaa nuti hawwiin teenya tanumaati mee ati maal jettaa jennaani maal jee amiiril mu'miniin Abii Hafsin Umar ibn al-Khaxaab dhaaka taqiyyu naqiyyin siin jaa radiyallahu anhu wa ardaa ani garuu maalin hawwaa jeen ni beeta maalin yookaanuu Rabbii kiyya jalla jalaalu Rabbii kadhadhaa ni beetanii jeen dachii tana akka Abaa Ubeydaa akka heddummeessun isa kadhadhaa jee ni beeyta Abaa Ubeydaa taarika isaa gabaabaa takkumaan siim fil muttafaqi alayhi min hadiisi Anas ibn Maalikin radiyallahu an Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wasaabi wasallama ni jee gaaf takka ummata cufaatu nama amanamaa qaba ni jee ummati cufaatu hadiisa biraa keessatti namni dabare nu dura obboleeyyan kiyya nam jahatami wal hadiisu rawaahu al-imaamu Ahmadu fi musnadi bisanadin hasanin siin jaa obboleessu nam 69 nu dura dabare nuti 70ffaa namuutu nama amanamaa qaba amanamaan ummata kiyyaa Abaa Ubeydaadhaa je radiyallahu anhu waardaa mee ilaale kaa irra caalaan ilma namaa salawaatullaahi wasalaamu alayhi irra amanamaan namaa eenyu je'e Abii Ubeydaadhaa je Umar ibn al-Khaxaab alayhi min Allaahi ridwaan ka akka Abaa Ubeydaa yoo heddummaateen jaaladhaa je ka akka Mu'aadh ibn Jabal radiyallahu anhu ka akka isaa yoo heddummaateen jaaladhaa je ka akka Saalim mawlaa Abii Hudhayfaa radiyallaahu anhumaa isaa fi abbaan isa bilisa baaseehu ka akka isaa yoo heddummaateen fadhaa je. Ka akka eenyuu yoo heddummaateen fadha jee ammaas obboleeyyan kiyya ka akka Mu'aadh jenne ka akka Hudhayfaatiin jaaladhaa je radiyallaahu an. Yoo ammaan tana jara inni maqaa dhadhayu kana yoo laalte gooftooleedhaan siin ja'a. Amma irra hedduu muslimootaa Saalim mawlaa Abii Hudhayfaa ni beeytanii yoo jetteeni radiyallaahu anhumaa wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh kakuu tanaaf ka gaafatamu ana irra hedduun namaa hin beekun siin ja'a. San keessaa taarikuma takkaan sii mata isaatis. Amma Saalim mawlaa Abii Hudhayfaa jechuun radiyallaahu anhumaa hadiisa Imaamul Bukhaariin odeesse sahiha isaa keessatti rahimahullaahu wa akrama min hadiisi Abdillaahi ibni Umar radiyallaahu anhumaa Rasuulli sallallaahu aleyhi wa alihi wa sahbihi wa sallam odoo Madiinaa hin dhufne ka dura bahee sahaaboota gurguddaa san salaachisuu ture Saalim mawlaa Abii Hudhayfaadhaan sin ja'a radiyallaahu anhumaa Abdillaahi ibni Umar radiyallaahu anhumaa maal jee sahaaboota cufarraahu namni Qur'aana akkaan beekuu ture isa Mu'aadh ilmi Jabal gooftaa ulamaa'iitiin sin ja'a. Kanaas fil muttafaqi alayhi min hadiisi Abdillaahi ibni Amr ibni al-Aas radiyallaahu anhumaa Rasuulli sallallaahu alayhi wa alihi wa sallam nama afur irraa Qur'aana qara'aa jee. Ka duraa Abdillaahi ibni Mas'uud, ka lammadaa Saalim mawlaa Abii Hudhayfaa, ka sadaffaa Ubayy ibni Ka'ab, ka afuraffaa Mu'aadh ibni Jabal alayhim minallaahi ridwaan. Mee obboleeyyan kiyya mee laali bar. Nama afur irraa Qur'aana qara'aa je'ee afuran san keessaa gooftaan guddaan Abdillaahi ibni Mas'uud. Eenyuutuutu isa gaye Abdillaahi ibni Mas'uud. Kaanoo Saalim mawlaa Abii Hudhayfaa. Kunnoo gurbaa amma maqaa isaa jenne irra hedduun namaan beeku jenne. Kaanoo eenyu jennaani Ubayy ibni Ka'abiin siin ja'a Abil Munzir. Kaanoo Mu'aadh ibni Jabal Abii Abdirrahmaan alayhim minallaahi ridwaan cufa. Warra akkanaa jechii keessa akka guutuun Rabbii kiyya kadhadhaa jee. Maaliif kanneen cufaatuu ambaasaaddaroota diina Islaamaa warra tureen siin ja'a obboleeyyan keenya. Nutis arraan tana wanni nu barbaachisu jara biraa wajjin wanni wal dorgommuuni beekumsaaniini amala keenya gaggaarii saniiniin siin ja'a. Mee amma sahaaboota kana laali kaa obboleeyyan keenya. Gooftaa eega isaan du'an amata meeqa ammaan tanallee taarikni isaan haasawuu jiraan isiniin ja'a. San keessaa obboleeyyan keenya haasawa odoo walitti hin dheeressinee akka keessatti sa'aan geessee natti fakkaatti taarika tokkoonin haasawa kiyya fixaan siin ja'a. Sani waa'ee gurbaa xiqqaa tokko ka barakaa qabu bar. Abdillaahi ibni Abbaasin siin ja'a radiyallaahu anhumaa. Kaayyoon teenya akka guddattuun siin ja'a. Zal'aalam eenyu ta'uu qabdi kaayyoon teenya Allaahii fi jalla jalaalu akhiraa ta'uu qabdiin siin ja'a. Hogguutuun siin ja'a bar. Muusha addunyaa tana addunyaan dalagatinii miti waliin jennee jirra obboleesso. Addunyaa fi akhiraa dinni islaamaa addan baasne qaamaa fi ruuhee addan baasneen siin ja'a. Kun cufaatuu takkaan siin ja'a obboleesso akka waliin jenne beete miliyeenaraa mitiiti biliyaardeera tahii. Sharxiin tee waanuma lama si haa taatu. Halaal irraa wali qabi, haqa Rabbii guddaa beekii jalla jalaalu dhageesse. Haqa wanni lama, sharxiin tee lamuma. Sharxiin tee lamuma. Halaal irraa qabachuu, haqa isaa guddaa beekuu jalla jalaalu. Eegasii plus one miti, plus two godhin siin jaa, hin gabaabsiniin siin jaa plus oneitti. San keessa Abdillah ibn Abbas radiyallahu anhuma, wal hadith rawahu al-Imam Ahmad fi fadaa'il as-sahaba wad-Darimi fi sunani wal Hakim fi al-Mustadrak wa sahaha wa wafaqahu adh-Dhahabi rahmatullahi alayhim rahmatan wasi'a. Gaafa tokko maal jee Abdillah ibn Abbas radiyallahu anhuma gurbaa ansaaraa tokko ni maal jeeni? Yaa gurbaa ansaaraa, ammaan tana sahaabaan Nabii sallallahu alaihi wa sallam hedduudhaati, gama isaanii kana deemnee ilmii irraa haa fudhannuu jeen, ilmii haa barannuu jennaani. Yeroo kana gurbaan ansaaraa maal je'eeni? Yaa ilma Abbaas, maaluma Rabbiin si godhe? Odoo sahaabaan gurguddoon kun jiranii namni atitti haajamu ni jiraa hije. Zamana kanallee namni qalbii nama cabsu ni jiraan sin jaa. Obboleessu, yoo ati kaayyoo guddaa qabaatte, kaayyoo teessan sirra. Garuu Abdillaahi ibni Abbaas wayii akka kiyyaa fi keessanii fi qalbiin akkanumatti waan hin jirre nama cabumo radiyallahu anhu waan abi Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam isaan hin barsineen sin jaa. Eeganaa maal je'eeni? Haya, achumattiin dhiisee gurbaa kana deemee ilmii barbaasuu eegale je. Eeganaa ilmii isaanii walitti qabate je. Ilmii dhaqeetiin baradhu, abalu bira jirti yoo jaan, abalu biraan dhaqa je. Abalu bira jirti yoo jaan, abalu biraan dhaqa je. Hattaa yoo inni mana keessa jiraatellee hulaa isaa duraan ciisa je. Dhukkeen tun akkanatti narratti bobbaatii je. Yeroo kana, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, maal je'eeni? Eeganaa beekumsa san guuttatee guuttateeti aalima guddaa ta'een sin jaa. Abdillaa ibn Abbas aalima guddaa ta'een sin jaa. Yeroo kana gurbaan san ka ansaaraa isa agare, isaa darsii taa'ee qaraasisu jiru. Yaa boo, mucaan kun na daran aaqila ture, nutis arra kan nu barbaachisu kanaan sin jaa. Yoo namni qalbii isin hin cabse, hireen kaninaa fi sa'aan geessee jirti, inumaa dabartee jirti, ofii naa godhaa jechaatiin arraaf asitti nu dhaama. Anis kanin dubbadhe, isinis warra dhaggeeffate, warra itti faayidamu Rabbi nu haa godhu, warra diina Islaamaatiin dhaabbatu Rabbi nu haa godhu, hammeenya qalbii teenyaa Rabbi nu haa qulqulleessu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala jamiil mursaliin wa akhiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Islaamummaan na uumtee, karaa keena qabsiiftee, haqa addaan na baaftee, bar hedduudha nicmaante. Islaamummaan na uumtee, karaa keena qabsiiftee.